Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'a viidiyoo ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufe. Viidiyoo irraa kana waan adda addaa walitti fidellee garuu kanarraa baay'ifnee insha Allahu rabbinaa gaggabaabsinee dubbanna. Obboleewwan kiyya, waan hin oollee waan hin hafne kana isiniif mee viidiyoo kana ደስ ይላል Asuma keetuun haalli maalumaa. የልቡ ላይ ንግሥት አንቺ ነሽ ሕይወቱ። ልጆች ቪዲዮ አሁን ቅድም Obboleewwan kiyyaa, viidiyoo agartanu kana jalqaba irratti ajandaalee miidiyaa deemaaru ijoollee lamaa wal dhungatte sana waa isii xiqqoo wayi waan hin beekuun qaba, irraa isinii dubbadha. Kanarraa waan hubannoo wayii qabuun qaba, irraa isinii dubbadha. Inni lammataa kanneen xabaan namni sargiin kun amma Dubaayii keessatti godhamee waa'ee sargii kanarraa naasa'u deema. Sargii kana baga warra fuudhan baga rabbitti hin gahee. Warra fuudhan sargiin jaraa bareedduudha, namatti tola, nama gammachiisa. Garuu baga rabbitti hin gahee, baga taphatanis illee, baga bashannananis. Xabaan yaa'anii namni cinqii amma shamarran keenya yeroo hedduu waan kanaan arrabsina ni arrabfaman. Anillee waan kana irratti duule nan haasa'a. Yeroo baay'ee bakka afuuratti baafatan dhabani mana madaamii keessatti cinqamaniiti affamanamanii biyya yoo itti galan, biyyi kana bakka afuuratti baafatantu dhabaniitti bakka kanaatti afuura baafatan dhufanii. Garuu wasanaa bahuun hin ta'u, daangaa bahuun hin ta'u. Kanarratti mee haasofnaa, viidiyoo jalaallee walumaan laalla. Kanneen bultii hin horatin, kanneen akkanatti eerumuu feetanu, kanneen sargiidhaan eerumuu, sargiidhaan fuuchoo beeyte otuu feetanu, kan isin daangessu wayiin jiru, bakka sana gahuu hanqattanu wayii jira. Namni kamuu sargii bareedduu amma Dubaay keessatti sargii har'a sargiin kun baay'ee nama mararte, bareedduudha. Kun jechuun sargiin bareedduudha. Bakka jarri dogoggoratti dalaganis mee walitti himna insha Allahu rabbuna. Baga ittiin ga'e obboleewwan kiyya, sargiin jaraa baay'ee bareedduudha. Kanneen hin eeruminillee, kan hin fuudhine keessatti, keessattuu shamarran keenya baay'ee rakkatan jiran, baay'ee cinqaman jiran. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf baay'ee baay'ee jechuun heeruma dhabanii osoo hin taane, nama itti heeruman dhabanii osoo hin taane, akka qaba miti heerumni akka qabaa bara. Gizeen kun gizee jiraaf cinqiiti. Baay'ee tokko dhiira kana jedduutti dhiirri kun baay'ee tokko rakkisee jira. Kan fuudhee wajjin bultii horatu hin jiru, kan amanii itti heeruman hin jiru. Waan kanaan dubartiin hedduu rakkattee jirti. Kanaafuu obboleewwan kiyya, sargii bareedduu fi bultii gaarii rabbi isinitti horu. Cinqii mana arabaa fi bakkee arabaa dalaguu kana keessaa illee rabbi isin baasu obboleewwan kiyya. Wallaahi mee viidiyoo kana waliin caqafnaa, kanarratti mee wanni takka takka waliif ibsaa deemna obboleewwan kiyya. Haga dhumaatti naa wajjin caqasaa. Sirbi abbaatu ittiin gaafatama, nullee hin galchu, abbaa ittiin gaafatama. Bareedduudha, sargiin jalaa bareedduu, namatti tola. Garuu obboleettiin keenya kuni haadhas qabdi, abbaas qabdi. Garuu biyya Dubaayii keessatti yeroo akkana qullaa dhaabatanu, yeroo akkanatti qullaa sirbanu kana, yeroo hangattiidhuma jalaallee akkana sataratte kanallee haa ta'u gaa. Haa ta'u, hanga suma jechuun huccuuta irra jira malee egaa hin argaa jirtanii, gubbaa akkanatti qullaa deemti magaalaa ummanni yaa'e, ummanni argu keessa. Xaba'aan dubartiin keenya bakki jarri itti nyaatamanu, bakki jarri itti galaafatanu, dubartiin keenya eessatti beektu? Bakka kanatti. Waan amma itti jiran kana irraanfatanii, waan amma malee isa boodaa dagatani. Booda yookiin dhiirri nu fuudhu kun akkami? Booda dhiirri nu fuudhu kun nu tuffataa? Booda dhiirri nu fuudhu kun nu jibbaa? Booda ya tarii qabxii keenya yaanii isiin kun akkas qullaa baate sirbiti, bultii naan taatu jedhee beekaa jedhanii yaadannoo dubartiin keenya amma irra guddeessa shamarran keenya kanatti nyaatamaa jiran. Har'a garuu amma mucaa kana, mucaan kun dheengaddaa intala takka wajjin sirba, barjuu moo barjuu jettan, intala tokko wayii qalloo tokko isii wajjin sirbaa, isii fuudhaaran see erga roozaa dhiise. Roozaa amma dheengaddaa bo'aa turte, viidiyoo isii maxxanseen jira. Amma garuu isii kanaa wajjin sirbaa jiran. Amma isiin kun yoo ta'uu dhiisee jijjiirata inni. Amma isiin nama biraatii hojii sirbiti, boodee sadaqaati. Shamarran keenya, an amma warra sirbe sirbaa sargii minaamni miti. Ergaa guddoo kan isinii qabu kana keessatti ammallee itti fufamee ilaalaa bareechaati. Bultii keessaa obbaasa wanta kanaa kun. Amma mucaa wajjin sirbu kun, mucaa wajjin sirbu agartan kun hin fuudhu kana. Hin fuudhu. Fuudhee bultii ilmoo wajjin hin horatu. Shamarran keenya, adaraa warri na dhagaa jirtan, yaa warra Dubaahii. Biyya Saudi Arabiyaatti waan ta'aa ture beektani. Biyya Saudi Arabiyaa duraan ijoolleen biyya Saudi Arabiyaa namni karaa social mediatiin argee hin jiru, namni hin beekin hin jiru. Biyya warri Ameerikaa jiru, warra Itoophiyaa jiru, namni hin beekin hin jiru waa ijoolleen Su'udii. Ijoolleen Su'udii har'a baddee sadarkaa kana gahan, sadarkaa kanarra gahani jechuudha. Har'a of jibbanii biyya sana keessaa garaa galan hin abaaranu. Duraan maal kee turan jechuu of yaadadhaa. An dhaamsi kiyya ijoollee dhiiraatu hin nyaanne, ijoollee shamarraati. Maaliif? Dafanii qalbiin jalaallee haaki godhama. Dafaniiti waan takka takka dafaniiti itti fakkaata. Itti fakkeessaniiti amma intalli qullaa dhaabattu kun, rabbi jedhaati. Intalli qullaa dhaabattu kun yookiin ilmoo nama guddaa, ilmoo nama kabajaa qabuuti biyyatti. Ilmoo namni soraatu, ilmoo ishee kafaa ta'uun malti. Asitti garuu waan amma itti jirtu malee, waan amma itti jirtu kana malee, isa mucaa wajjin sirbaattu, isa jiru kameeraa jiru jirtu malee, bareeduma siif shurrubbaa si qaama isa agarsiifachuu malee waan takka dagattee jirti. Bor bultiin horadhaa, ilmoon argadhaa, dhiirri kun na jaallatamoo na jibba hin jiru kun. Dhiirri kun amma na hojii sirbu booda na fuudha moo hin fuudhu? Wallaahi kun hin jiru, itti fufaan mallee sargii bareedduu halaalaa. Ijoollee wal fuute lamaan, maashaa Allah, hin babbareeddi. Sargii jira baay'ee nama rari'an, baay'een hawwe sargii jira sana. Wal uskuu wayyuu miti, baay'ee nama rari'an sargii jira. Garuu an sababa ijoollee shamarrarraan dubbadha malee amma sargii jira qeequu miti, baay'ee nama rari. Rabbiin sargii kanaa olitti bareedu isin heerumsiisuu nu fuuyisu. Sargiin kun baay'ee nama rari. Geen shamarran keenya asirratti mee amma bajjuu isinii bajjuu maal jedhama itti fakkaata? Intalli kun bajjuu TikTokii isinitti fakkaata. Mee viidiyoo si ilaalaa. Isin dheengadda mucaa akka wajjin sirbite, har'a immoo mucaa biraatii wajjin. Garuu booda immoo akkam ta'uu deeman? Amma waa biraatii miti. Bakka jarri sirban kanaa miti. Bakka jarri akkas akka fedhan Dubaayii kan ta'an kanaa miti. Garuu biyyi jijjiiramuun oolu. Itoophiyaan achi keessaa haramuun hin oolu. Ni haa hin oolu. Garuu isiinoo bor bultii yoo amma ijoollee kan sirbitu kuni amma gaafa bifti isii bareedduun irraa dhumee jedhe booda dullumatti deemti. Gaafa dhiirri jibbee, amma dhiirri wajjin sirbee yeroo kanatti fayyadamee booda gaafas immoo umuriin isii deemee ammoo kan biraatti xiqqoo guddataatti miti isiitti gora amma. Xayyib, isin immoo isa dhaquudha. Yaa obboleettiiwwan kiyya, maaliif of dagattan atiraa? Maaliif maallaqa keessan balleessanii maaf of dagattan? Xayyib, yoo dhattanii bashannantanii wasanaa maaliif baatu? Maaliif sadarkaa kana geessu? Maaliif akkana of dagattu? Garuu hin jijjiirama. Intalli ijoolleen babbareedduu amma argatan argatan, qaama isii, bifa isii, shurrubbaa isii bareedduu agartan kuni shamarratti fa'aa aslan dafeeti yeroon darbaa. Gaafa yeroon sitti darbee immoo ati silaa bultii qabadheen taa'a jechuu yaaddee immoo of yaadatte, dhiirri sun isin fedhu, inni amma si wajjin sirbu sin fedhu, abadan sin fedhu, wallaahi alaaziim. Kan biraa guddatti ammoo daa'imatti gora, isiisi calaa bareeddu argee itti gora ammoo inni. Mee itti fufuu, kunoo bajjuun har'a nama biraa wajjin sirbaatti. Jarri kun garuu bor yookiin boohuuf deemani ammas mee. Beekanii yemmuu wal baanuu waldaa jimmaa qabuulee kan sari. Bas kare. Dubaayeen jimmatti jijjiiramte. Dubaayeen jimmatti jijjiiramte natti fakkaata. Dubaayeen Jaleeko. fakkaata. Kaleessa sargii aadaa jimmaa, yaani sirba jimmaa malee waa biraa hin beeku gaa, yaani wanti kaayyaftan jara tadii isa fuudhee jimmaa natti fakkaata. Mee itti fufa, mee xiqqoo kan gana boodaa ergaa jabduu wayii jirti, mee ilaalaa. Dhugaa ijoolleen kun illee babbareeddu, ijoolleen dhiiraa kun hin babbareetti, maaltu irraa hafe bareeduma. Itti fufan, jarri dhiira miti, itti fufan. Yoo fuuchuu fedhan ilaa akka baraan yeroo hedduu waa shamarran irraa dubbadha. Amma ijoollee akkana babbareeddu kun dubartiin agarraa irraa naftu. Shamarran irraa nafanu waan hin nafanu jala. Garuu gaafa fuuchuu immoo isiin ma wajjin sirbaara nu hin fuudhanu, beektan miti, isiin ma wajjin dhugaara nu hin fuudhanu. Amma ijoolleen babbareeddu, ijoolleen dhiiraa kun akkanatti babbareeddu, faayamtee babbareeddu kun hin babbareeddi, maasha Allah. Gaafa fuuchuu ijoollee amma sirbaa wajjin jiran hin fuudhanu abadayyoo, isiin kophee warqii itti bitte hin fuudhanu ni haayi. Ijoollee lafaa kaatu fuudhanii, kan adaba qabdu fuudhanii, kan callistee dalagattu fuudhanii, kan calliftee nagaan jiraattu fuudhan malee abadan hin fuudhanu. Shamarran keenya maaf nyaatamte isin warra Dubaayii? Akka warra Su'udii maaf taatan isin? Itti fufaan mallee mee. Taate yaada koo taate maarree tokkitti. ሁሉም ሀገር ይሄ እየተከለከለ ነው። ይሄው Baay'ee kan jara kanatti deebine jirra. Beekaan viidiyoo kutee kutee adda isiniif godhe itti fufa ammallee. Waa'ee intala kanaa, intalli kuni warra YouTube isiin. YouTube irratti ammallee beekamtii guddaa agarre malee intala kana nan beeka, gaafii keessaan dhufee na gaafate nan beekaan, intala kana nan beeka. Abbaa manaa isiillee nan beeka, abbaa manaa isiin baay'ee walitti dhiyaanna. Intala kana abbaa manaa isiin walitti dhiyaanna. Xaba'an intalli kun, jarri kun utuu viidiyoo hin waraabiniin dura naanaa isaanii turan. Utuu viidiyoo waraabiniin dura gaafii isin gaafatanii naanaa isaanii turan, abbaa manaa isii baay'ee walitti dhiyeenya qabna. Naanaa isaanii turanii, tarii aflaa kana irratti intala kanaa walitti dhufanii, bakka biraatii walitti dhufaniitiyyi waliin footoo ka'anii wal hammatanii wal dhungatan natti fakkaata malee gonkumaa yaada biraa akka hin qabneef, yaada dubartii akkamii yaada biraa qabaachuu danda'ani. Ajandaa miidiyaa kana ta'ee ijoolleen Oromoo xiqqoo isaanii turan, ajandaa ijoollee Amaaraa ta'e, ijoollee Amaaraa baay'ee tokko shorxaa qabsiifna waan akkasii yoo jedhaan, maaliif nan beekaan, ijoollee kana nan beeka, naanaa sa'u abbaa manaa jiraatiin baay'ee walitti dhiyeenya qabna. Nama abbaa manaa bira jirullee nama immoo waan akkasiillee miti. Akka carraa ta'ee viidiyoon kun harkaa ba'e sumaa rifatanii gubani. Kanaafuu waan akkanaa kana ajandaa godhachuu, wanni bira amma isa qullaa amma ijoolleen taphattu sirbitu kana caala moo isa kana? Wal hubachuu wayyaa. Kanaafuu kuni ijoolleen, intalli intala abbaa manaa qabdu, nama abbaa manaa isiilee bira jiru, namallee an beekuudha malee nama abbaa manaa isiidhaan walitti dhiyeenya dhabnullee baay'ee abbaa manaa walitti dhiyeenya qaba, warra YouTube jarri. YouTube irratti amma kana beekuu baata illee na agartan jedhee yaada, insha Allahu rabbuna. Kanaafuu mee dhaggeeffadhaa viidiyoo የሆነች ልጅ እነኝህን ልጆች ቪዲዮ አሁን ቅድም የሰራሁባቸው ለፖሊስ አሳልፋችሁ ዱባይም ከሆኑ ኩዌትም ከሆኑ ምናምን ምናምን ጅን እያለች ነበረ። መጀመሪያ አንቺ የሰራሽባቸውን ቪዲዮ አጥፊ። መጀመሪያ አንቺ ራስሽ follow ለመሰብሰብ ብለሽ የሰራሽውን ቪዲዮ አጥፊ። መጀመሪያ አንቺ ጆዋና፣ እነሱ ሳያውቁ ተሳስተው ነው፣ አውቀው አይደለም። ደግሞ መንዙማ ከፍተው እንደዚህ አይነት ስራ በፍጹም አይሰሩም፣ በፍጹም አይሰሩም። በቃ ይሄን ልታቂ ይገባሻል። ደነዝ፣ በውስጥ ሄደሽ አውርተሻቸዋል? አላወራሽም። እስኪ ሁላችሁም ቪዲዮ የሰራችሁትን duet ያደረጋችሁትን አጥፉ እስኪ። صحيح والله። ዜጋህን ከማዋረድ እያንዳንድ اي والله። ደደቦች እየወጣችሁ social media ላይ ሌላ ስንት የሚሰራል አሰብ። Gurbaan kun sirrii jedhee, jarri kun garuu dogoggoraani viidiyoo kana dogoggoraan gadhiisan malee nama yookiin waan akkasii follow barbaachaa miti, nama adaba qabu yaakii, dhugaa rabbi, wallaahi laaziim, nama adaba qabu nan beeka. Nama adaba qabu jechuudha. Kanaafuu waan akkanaa kana duukaa fiiguun hin barbaachisu, obboleewwan keenya tasaasitaniiti dogoggora. Dubartiin namni waliin dhungatiin jira, dubartii biyya keenyatti fa'aa hin beektan, akka jarri walitti dhungate wal dubbisaa deeman. Karaa yaada biraatti kan waan akkanaa duukaa fiiguun hin barbaachisu. An garuu dogoggora, fakkeenyaaf ijoolleen dogoggorte irraa haasa'uu osoo hin taane, waan akkanaa kun hin barbaachisu jetanii meetti dabarfanname sirba kaleessa ba'e tokko. Keessa garaa koo rabbiitu na argaa, si mufachiise hin beeku waan takka, silaa hin beeke hawwa hirrakamaa taasuma teetun haalli kun maalumaa. Bareeda dur. Egaa Farhaan Baddeessaa yoo namni viidiyoo isaan agarre ta'e, silas jaalalaan onnee uummati keessaa butee fixee jira. Amma sirba bareedduu gadhiisee jira, seenaa fi ilaalaa. Gurbaa Oromooti, seenaa fi ilaalaa, viewn isaa baay'atuu fi irraa argatu maallaqa. Hin bareeda viidiyoon isaa, sirbi isaa hin bareeda. Abbaan barbaade waa inni jedhu jaalalatti hiika jaalala fudhatee dhaggeeffatu maaltu na dhibe, garuu viidiyoo isaa ilaalaa fi view isaa guddisaa fi nama raraan gurbaanni. Jaartii isaatii wajjin sirba. Haadha manaa isaatii wajjin sirba. Mee waa isaa yeroo biraatti deebina mee jara kana ammoo ilaala. Amma dogoggora dhiirri keenya qabu an yeroo biraan dubbadha. Waa'ee dhiira kanarraa dhiira amma warra fuudhe tiktookii irraa qobaatti walitti qabadhee dhufa. Inshaallah mee jara kana ilaalaa mee rabbii jedhaati mee yaa dogoggora ilma. Baay'ee xulumbaan goshogooda yaa filiini basiidha haadduun yaa badhaa kan hin galaani garaa hidhaadhu. Eyyeree eyyeree xiyyaara yaabbadhee eyyeree. Viidiyoo akkanaa kana mee ani walitti qabee yeroo biraa dhufa. Li'annahu viidiyoo akkanaa kana gizee waraabe mee waliif sheer godhaa waliif dabarsaa viidiyoo akkanaa kana. Viidiyoo warra TikTok kuni bakka dubbii dubbii ijoollee shamarraa qullaa deemtuuf bakka amma dhiirri dubartiin dubartiidha bakka amma dhiirri itti dubartii haadha manaa ofii asirratti fudhatee algaa irratti akka wajjin ta'an fidaaran kana yeroo biraan dubbadha. Yaada kiyya waan.